Jireenya shakkirraa bilisa ta'e jechuun karoora waaqayyoo isa bara baraan namaaf qopheesse keessatti jiraachuu dirqama isa kana keessa jiraachuu mirkaneeffachuudha. Isa kana keessa jiraachuun koo immoo maaliin ta'e dandeettii koo immoo maaliin lakki dandeettii keenyaan miti waaqayyo ofuma isaa nu filateetu jireenyicha akka nu argannu nu godhe. Maaliif immoo nu filate wantoota yoom immoo nu filate akkamitti nu filate jennee maaliif nu filate jedhu irratti hojii gaarii isa waaqayyoo qopheessee kanaan dura qopheessee of duraa qabu akka keessa deddeebinuuf akka hojjennuuf nu qopheesse nu filate dhaqnee Kiristoosiin yookaan immoo dhugaa Kiristoos jedhamu macaafa qulqulluun waa'ee Kiristoos dhugaa bahuun akka nutti himu isa inni dhugaa baanee achiin immoo jaha godhannuufidha. Akkamiin filatamne akka yaada waaqayyootti fedha waaqayyootti filatamnedha. Qabxii lammaffaan haaraa dhalachuu jechuudha. Namni tokko jireenya shakkiirraa bilisa ta'e keessa jira taanaan namichi sun dhalateera. Namichi sun haaraa dhalateera. Namichi sun eenyummaa isaa jijjiirrateera. Eenyummaan isaa eenyummaa nama jaallachuu, eenyummaa Kiristoos, eenyummaa Waaqayyooti. Inni lammii lafa kanarraa miti. Kompiliitilii nama jijjiirameedha. Nama dhalateedha. Wangeela Yohaannis kana boqonnaa 3 irratti xaxxanii yoo dubbistan Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 1-8 irraa argattu isa kana. Namicha Niqoodimoos jedhamu tokko jira. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 1 kaatanii yoo dubbiftan. Fariisota keessaa namni Niqoodimoos jedhamu tokko ture. Inni dura buutuu Yihuudootaa ture. Niqoodimoos namni jedhamu kun dura buutuu Yihuudootaa ture. Inni kun halkaniin gara Yesuus dhufee Rabbi jechuun barsiisa jechuudha yookaan immoo Kiristoos jechuudha yookaan immoo Masii jechuudha neera torban darbe ilaalarra waan ta'eef Rabbi akka ati barsiisaa taate Waaqayyo biraa dhufte nuyi beeknaa jedhe. Homtinuu yoo Waaqayyoo isaa wajjin jiraate malee milikkita ati agarsiiftu kana danda'ee hin agarsiisu jedhe. Hin agarsiisu ittiin jedhe. Sadii irratti akkas jedhe. Yesuustu dubbataa jira laa dubbii kana. Yohaannistu barreesse malee Yesuustu dubbataa jira. Yesuus dhuguma sitti himaa jedhaan Niqoodimoosiin eenyullee olii dhalachuudhaa yoo baate mootummaa Waaqayyoo arguuyyuu hin danda'u jedheen. Argachuu miti arguuyyuu hin danda'u. Yesuus akkas jedheen dhuguma sitti himaa eenyullee olii yoo dhalachuudhaa baate mootummaa Waaqayyoo arguuyyuu hin danda'u. Arguuyyuu hin danda'u. Karaa sana iyyuu hin bahu jechuudha. Karaan isaa akkas yoo ta'e achuma iyyuu gorochi karaa kan biraachi gora fakkaata wantichi. Galanni Waaqayyoo laafata. Boqonnaa 2 lakkoofsa 27 jedhe. Irratti akkas jedha. 23 kee hin dubbisa. Yeroo inni ayyaana Faasikaaf Yerusaalem turetti yommuu Yesuus Kiristoos ayyaana Faasikaaf Yerusaalemiin turetti namoonni baay'een milikkita inni godhe arganii isatti amanan. 24 inni garuu namoota hundumaa gaarii godhee waan beekuuf amanee isaanitti of hin ganneedha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Namoonni baay'een milikkita inni godhe arganii isatti amanan jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 23-24 irraa. Dinqii inni hojjete arganii tuuti baay'een isatti amananiidha. Warruma isatti amane kanatti Yesuus Kiristoos garuu namanneedha. Achuma irraa 24 irratti hatta ilaaltan. Inni garuu namoota hundumaa gaarii godhee waan beekuuf amanee isaanitti of hin ganneedha. Kana jechuun maal jechuudha? Taarree amaneera garuu taarreetti of hin ganne Yesuus Kiristoos amantii isaanitti namanne jechuudha. Kiristaanonni bara kanaa jara kanatti fakkaatu naan. Warri amma Kiristoosiin duukaa jirru kun jara kanatti fakkaatu. They say we are believers. They can say we are believers. Nuyi amantoota ofiin jechuun hin danda'u. Nuyi faarfattoota kan ofiin jedhan baay'eetu jira. Nuyi raajota kan ofiin jedhan baay'eetu jira amma bara kana keessa. Nuyi macaafa qulqulluu barsiifna, nuyi macaafa qulqulluu lallabna namoonni jedhan baay'eetu jira. Nuyi duuka buutuu Kiristoos kan ofiin jedhan baay'eetu jira. Yesuus Kiristoos garuu duuka buutuu ta'uu isaaniitti kan hin amanne jechuudha. Hallelujah. Kanaaf mee amantii keessanitti Waaqayyo haa amanu. Amantii keessanitti Kiristoos haa amanu. Amantiin gosa lamatu jira. Amantii isaa fakkeenyaaf amma I can believe in taarree because taarreen dandeettii yoo qabaate
Taarreen dandeettiin ni kan lafa kan biraa shaakalee fi fakkeenyaaf ispoortii hojjete qilleensa kana keessa akkasitti yoo deeme taarreen akka inni kana godhu itti namane jechuun nan danda'a. Jarri kun akka jiranii Niqoodimoos kun tuuta kana keessa ture. Barsiisa macaafa qulqulluu warra duuka buutuu Israa'elotaa warra jedhaman keessaa nama tokko ture. Fariisota keessaa namni Niqoodimoos jedhamu kun tokko ture waan ta'eef. Dura buutuu Yihuudootaas ture waan ta'eef. Namni kun callisee dura buutuu hin ta'u. Atleast macaafa beeka. Atleast maqaa Waaqayyootiin dubbata ture. Garuu namichi kun hin dhalanne. Niqoodimoos immoo namni erga qancaree akkamitti dhalachuu danda'a ree? Gadameessa haadha isaatti lammaffaa galee dhalachuu danda'a moo jedhee isatti hime, isatti dubbateedha Yesuusitti. 5 irratti akkas jedhe Yesuus. Kanaaf Yesuus dhuguman sitti hima eenyullee bishaanii fi hafuura qulqulluutti yoo dhalachuudhaa baate mootummaa Waaqayyootti galuu hin danda'udha. Haaleluyyaa. Namni jireenya shakkiirraa bilisa ta'e yookaan immoo jireenya mootummaa Waaqayyoo keessa jiraachuu keessa jiru arra kaleessa bor iftaan miti yeroo mootummaa Waaqayyoo keessa jiran. Ammayyuu mootummaa Waaqayyoo keessa akka jirutti sammuunsaa garaasaa guutuu Kiristoos irratti kan of gate. Amerikaan mataadhaan yoo dhaabatte, Afrikaan mataadhaan yoo dhaabatte, Awurooppaan mataadhaan yoo dhaabatte, inni biyya Ingiliziitti ta'aa jiru kun akka barbaade yoo ta'e ani jira siif kan jedhu Yesuusiin. Akka faarfannaa magii. Samiin kun yoo akka barbaade taate namni si jajuu dhiisee waliisaa yoo jajeedhe magarsaan. Si faarfachuu dhiisee waliisaa yoo jajeedhe. Si faarfachuu dhiisee laga yoo jaje garuu ansiif jira kan si faarfatu. Namni akkasii kun nama dhalateedha. I'm not saying about tu magarsa nu waliin jechaadha. Dhalachuun irra jiraata jechuudha. Yookaan abbee wabii mucaa jedhamu mucaa magaala akkasii mucaa bareedaa tokko ni dhaalchaa jedhanii armee kootee wajjin hin mari'anne. Fakkeenyaaf isin keessaa namni mucaa akkas akkasii godhanna jedhee haadha manasaa wajjin mari'ate yoo jiraate inni baay'ee nama cimaadha hin danda'amu hin mari'anne. Kanaaf isuma isa kan Waaqayyoo iyyuu mitiiti isuma kan lafaa kanarratti dhalachuu keenyaafu harki Waaqayyoo keessa jira. Yaadi Waaqayyoo keessa jira. Na dhageessu miti? Dhalachuun keenya ni lafarraa kun iyyuu fedhii Waaqayyooti. Jaalala Waaqayyootiin. Maaliif dhiifama naa godhaa malee hundumti keenya namoota barateedha, hundumti keenya namoota gurguddoo waan taaneef anumti gaafa dhaladhe iyyuu fedhii Waaqayyoo ta'uusaa kan agarsiisu. Sanyii kormaa hedduu keessaa sanyiin tokko ittiin sanyii kormaa miliyoonaan lakkaa'amu keessaa sanyiin tokko ittiin dhaqee hanqaaquu cabseetu ana ta'e. Inni kun fedhii Waaqayyooti. Kanaaf dhalachuun koo kun fedhii Waaqayyooti jechuudha. Dhalachuun inni lafarra jiru kunis fedhii Waaqayyoo akka ta'e dhalachuun inni ittiin mootummaa Waaqayyoo keessa jiraatan akka Niqoodimoositti yaadu kanatti osoo hin taane garaa haadhaatti ol deebinaatu isa jedhamutu osoo hin taane dhalachuun inni Niqoodimoos haasa'u kunis fedhii Waaqayyoo ta'uu qaba. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Haa ta'u malee namni osoo qulqulluu ta'e iyyuu akkam an qulqulluudha ta'e akkam hojii gaariin hojjedhatu jedhee iyyuu jireenya sana keessa jiraachuu hin danda'u. Hamma hin danda'u Waaqayyoo fan hojjedha hamma hin danda'u hojii gaariin hojjedha yoo yaanne jireenya shakkii hin qabne keessa jiraachuu hin dandeenyu. Jireenya shakkii hin qabne keessa jiraachuun fedhii Waaqayyooti waan ta'eef. Dhalachuun keenya fedhii Waaqayyoo waan ta'eef jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Jireenya shakkii hin qabne gaafa jennu gaa Waaqayyumatu ofiisaa hojjetee jireenya gaarii tokko hojjetee mootummaa gaarii tokko hojjetee bulchiinsa gaarii tokko hojjetee anaan itti na waame isiniin itti waame. Namni jireenya akkasii keessa jiraatu jireenya isaatiif yaaddoo tokko iyyuu hin qabu jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kiristaanonni bara kana akka Niqoodimoos kana shakkiin isaanii guddaadha. Amma baay'een keenya waa'ee mootummaa Waaqayyoo iyyuu shakkii qabna. Namoota 2-3 wajjin haaseera wanta kana. Atamma mootummaa Waaqayyoo keessa jirta moo mootummaa Waaqayyoo keessa hin jirtu jedhee gaafadheeraan. Waa'ee Yesuus Kiristoositti amanee mootummaa Waaqayyoo keessa jiraachuu dhiisuu kan hin beekne kiristaanni jira taanaan gara Waaqayyootti siquutu irra jiraata.
Namoonni baay'een immoo kiristaanummaa isaatti shakkii kan qabu baay'ee jira jechuudha. Kanaaf jireenyi shakkii hin qabne kun jireenya mootummaa Waaqayyooti. Jireenya mootummaa Waaqayyoo kanaaf immoo hammam qulqulluu yoo taane mudaan keenya gara sanatti nu geessuu hin danda'u. Fedhii Waaqayyooti. Fedhii Waaqayyoo immoo Kiristoos. Hammam yoo baay'ate, hammam yoo dhamaane, hammam hojii keenyaan fuula Waaqayyoo dura dhaabanna yoo jenne, hammam hojii keenyaan gara Waaqayyootti dhufna yoo jenne, hammam fuula Waaqayyootti qulqulluu ta'ee dhaabanna yoo jenne, hammam qulqullummaan keenya fuula Waaqayyoo duratti moofa'aa abaarsaati. Kanaaf qulqulluu miti nuyi. Cubbamaatu karaa Kiristoos fuula Waaqayyoo dura qaxalee ta'e, qulqulluu ta'e, aarsaa Waaqayyoo simatu ta'e, nama Waaqayyootti gammadu ta'e, nama cubbamaa, nama dhiigaan jireenya isaa hin beekamnetu fuula Waaqayyoo dura dhaabata. Inni kun immoo karaa Kiristoos qofa danda'a. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf jireenya shakkiirraa bilisoome qabaachuu jechuun Kiristoosin qabaachuu jechuudha. Jireenya ofii jijjiiruu jechuudha. Haaraa dhalachuu jechuun hafuurri ofii jijjiiramuu jechuudha. Hafuurri ofii Waaqarraa, hafuurri ofii jireenyi ofii Kiristoosirraa, eenyummaa Kiristoos, eenyummaa Waaqarraa, waa'ee lammii Waaqarraa, waa'ee lammii hin banne, waa'ee lammii hin duune ta'uu jechuudha. Ani gaafa eenyummaa Kiristoos uffadhe, eenyummaa hin duuneen uffadhe jechuudha. Phaawulos akkas jedha. Namummaan keenya inni foonii gadi bu'aa yoo adeemedha. Huqqachuu nan danda'a, baduu, du'uu nan danda'a lafa kanarraa. Karaa Kiristoos garuu hin badu. Karaa Kiristoos garuu hin duunu. Karaa Kiristoos jireenya hin duune, jireenya bara baraan keessa jiraatamu. Karaa Kiristoos jireenya hin shakkamne, mootummaa Waaqayyoo jijjiiramu, geeddaramu waan ta'eef. Karaa Kiristoos jireenya bara hundumaa gammachuu, jireenya bara hundumaa faarfachuu, faarfattoonni gammadaa asumaan akka kooree faarfattoota taatan. Bara baraan faarfattu waan ta'eef. Bara baraan gammaddu waan ta'eef. Kanaaf jireenya shakkii hin qabne jechuun isa kana jechuudha. Baay'een keenya ilaaltaniitti yoo ta'e namoonni obboloonni keenya hedduun baay'een keenya jechuudha. Anis garuma sanaan dhufe waan ta'eef. Akkamittiin mootummaa Waaqoo keessa jiraadhaa? Anoo qulqulluumneedha. Dhuguma yaadni keenya qulqulluumne. Anoo cubbamaadha. Dhuguma hundi keenya cubbamaadha. Eenyummaa cubbamaa qabna. Eenyummaa cubbuutu nurra jira. Eenyummaan cubbuu sun garuu cubbuu fudhatee fayyaansaa nurraa ka'eera karaa Kiristoos. Akka gootanii tokkoffaa Qorontos irratti boqonnaa tokko lakkoofsa 30 irratti karaa Kiristoos qofa qulqulluu akka ta'an. Karaa Kiristoos har'ayyuu jechuudha. Waaqayyo amma waan qulqulluu akkam qulqulluu yoo fuuneetti geessine Waaqa duratti qulqulluu miti. Dhiigni Kiristoos garuu wanta hundumaa qulqulluu godhee fuula Waaqayyootti reflekti godha. Dhiigni Kiristoos inni anaaf isiniin qulqulleesse garuu, dhiigni Kiristoos inni anaaf isiniin gara mootummaa isaatti nu geesse garuu qulqulluu godhee fuula Waaqayyoo dura nu dhaabeera. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Haaleluyyaa. Kanaaf lafa jiraattanitti eenyummaa keessan Kiristoosin moosisuu yaalaa malee Kiristoos iyyuu akka isatti tolutti hin guddifata waan ta'eef. Kiristoos iyyuu akka isatti tolutti ol kaafata waan ta'eef waan tokko isinitti himeen xumura gara xumuraarra fidaan jira. Haasaan baay'isee fakkaataadha. Phaawulos namni macaafa qulqulluu barreessu sun waa'ee kiristaanummaa, waa'ee jireenya Kiristoos waan gurguddaa namoonni nu barsiise. Namni nu barsiisu akka jedhu qabxiilee gurguddoo 3 kaase 4 kaase bara tajaajila jalqabee hanga haqee tajaajila xumurutti. Ani waa'ee isaa gaafa haasa'u jechuudha. Waa'ee isaa Kiristoositti gaafa madaalu, waa'ee isaa Kiristoositti gaafa kaasu. Phaawulos kun hubadhaa nama keessaa akkan Kiristoosiin fakkaadhe na fakkaadha nama jedhedha. Iddoon itti akkan Waaqayyoon fakkaadhe akka itti Kiristoosiin fakkaadhe isin immoo na fakkaadha lafinni itti jedhe suni iddoo xumuraa inni waa'ee isaa hubateettidha. Akka jedhe qabxiilee gurguddoo 4 sana isinitti himu. Tokkoffaa irratti ani nama akka ergamoota Waaqayyooti. Ergamoota Waaqayyootti of fakkeessee waa'ee isaa haasa'a. Anoo cubbamaadha akkamittiin akkas taare waa'ee ergamoota Waaqayyootti of fakkeessee haasa'a. Lammaffaa irratti qulqullootatti of fakkeessee haasa'a. Warra akka keenyaa kan warra lafarraa Waaqayyoo waaqeffannu warra Waaqayyoo jajatanitti of fakkeessee haasa'a. Warra Waaqayyootti amananitti of fakkeessee haasa'a. Sadaffaa irratti cubbamootatti of fakkeessee haasa'a. Iddoo xumuraatti ammayyuu Kiristoosiin hubate. Eenyummaan isaa keessaan duune yeroo kana amma. Afuraffaa irratti ani akka nama iddoon gahin dhalate akka nama cubbamaa keessa darbee akka nama iddoo osoo hin gahin dhalateet ofiin jedha waa'ee isaa gaafa haasa'u. At the end
Ani Kiristoosin nan fakkaadha jedhe. Isin immoo na fakkaadha jedhe. Kanaaf jireenyi keenya kuni gaafa Kiristoos gaafa dhalannu nu keessaan Yesuustu guddata. Akka maal jedhamti dambii irratti isheen biqiltee dambii dhaaltu tokko kookii faarratti biqiltee dambiin kookii irratti biqiltee kookii dhaaltu tokko yaadatu ta'een beeku biyya keessan keessa baadiyyaa keessa jirti guddanne waan ta'eef mukti wayii tokko dhuftee kun kookii yoo ta'e asirratti biqilti utuma jedhu mukni kun keessaa dhume inni kun badee mukni inni irratti biqile sun dhaala muka kana. Eenyummaan keenya akkas gaafa duunee kaane gaafa isaa wajjin du'aa kaane gaafa dhalannee kaane gaafa jaalala Kiristoositti dabalamnee kaane jireenyi keenya Kiristoosiin mul'isu Kiristoositti guddachuu qaba. Kiristoos nurraa har'a bororra iftaan hamman qullaa'ee isa abdachiifame sana ga'utti hamman qullaa'ee iddoo nuuf kenname sana hamma geenyutti jireenyi keenya Yesuusitti guddachuu qaba. Yesuus nurraa guddachuu qaba. Maayinni sirraa guddatu kun seena jedhan namoonni maal tarreenoo kaleessarraa nama gaarii ta'e maalidha? You don't know how was that. Akkamitti wanticha akka ta'u hin beektutti eenyummaa keenya Kiristoosiif yoo dhiifnedha kun kan inni danda'amu. Malee ani nama qulqulluudhaaf hin jechuu yaalin. Ani gara Kiristoositti hin guddaan tajaajilaadhaan faarfataadhaaf hin jechuu yaalin. Bara kana akkoo wangeelli kan inni danqaa godhateef generation gaappiin kan inni uumameef abbootiin keenya durii warra akka luba bal'inaa isaa harkaa fa'aa waan isaan hojjetanii wanti nu har'a hojjetaa jiru wanti inni gara ta'ee fi namatu of guddise malee Waaqayyo isa keessatti hin guddanne. Anatu of guddise malee Yesuus narratti hin guddanne jechuudha. Isinis akkasin ta'inaa. Yeroon kun yeroo itti wal yaadachiifnu yeroo itti pirinsipilii isa jedhamu eenyummaan kiristaanummaa jireenya keenya irratti hundaa'e jireenyi keenya gara mootummaa Waaqootti deemu ta'uu waan ta'eef lafa hojii keessaniitti bakka deemtanitti who are you gaafa sineen jedhan who are you jedhee inni isinirraa dubbatu eenyummaan waa'ee keessan haasa'u isinirraa calaqqisiifamuu qaba. Galaatiyaa irraa kan jedhu ija hojii hafuuraa inni jedhamu sun jechuudha. Jaalalli gad of deebisuun nama kabajuun nama qooduu dhiisuun of tuulummaa keessaa ba'uun gara Waaqayyootti guddachuun Waaqayyoo isinirraa beekamuutu irra jiraata. Nurraa beekamuutu irra jiraata. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u fixeera daqiiqaa lama qofa keessatti waan tokko xumuree jedhee xumura. Gaafa haaraa dhalannu jireenyi keenyas ni haara. Karoorri keenyas ni haara. Sammuun keenyas ni haara. Akkaataan itti yaaduu keenyas ni haara. Kaleessa nama jibbinu namoonni tokko callisanii nama jibbu. Callisanii nama jibbu. Fakkeenyaaf siyaasa biyya Itoophiyaa ofirratti ilaaltanii yeroo dhiyoo kitaaba tokko dubbisaa ture. IQ keenya gaafa laallu IQ biyya Itoophiyaa addunyaarraa biyyoota addunyaarra jiran keessaa achi ol karaa xumuraa achi ol lammaffaa irratti karaa xumuraa achi ol IQ jechuun intelligent kootin jedhamu jechuudha. Maaliif eenyummaa jijjiirame hin qabnu nuun. Eenyummaa jijjiirame hin qabnu. Eenyummaa jijjiirame waan qabnu fakkaanna malee eenyummaa jijjiirame hin qabnu. Jaalalatti guddadhaa. Waaqayyo jaalalatti hunduma keenya haa guddisu. Waaqayyo jireenya keenya gara ofii isaatti haa guddisu. Namni haaraa dhalate kuni maal fakkaata bakka hojii isaatti? Maal fakkaata namoota keessa jiraatu keessatti? Maal fakkaata haala ittiin deddeebi'u keessatti? Tokkoffaa nama Waaqayyoon beeku ta'uusaa jireenya isaatti namichatti hima. Waaqayyoon beekuusaa Waaqayyoon beekuu koo ani koo kiristaanaa man jedhu namichichaan. Namichichatu maan mucaan kun kiristaanaa jedhee narraa hubachuu qaba. Inni ofii isaa of himuu qaba kiristaanummaan sun. Akka jechuun dhugaan ba'u jechuu miti. Dhugaan ba'umsi akka jiru ta'etu aan dhugaa ba'umsi koo jireenyi koo dhugaa ba'u qaba. Inni lammaffaa inni xumuraa baay'ee jireenya kiristaanummaarraa bade amma seena. Jireenya keenyarraa kan bade jireenya waaqeffannaa hin qabnu. Jireenya waaqeffannaa hin qabnu hundi keenya. Anaan dabalate isiniin dabalate hin iyyina hin haasofna hin dubbanna malee jireenya waaqeffannaa hin qabnu. Macaafa faarfannaa irratti yoo ilaaltan boqonnaa 42 irraa yoo ilaaltan waa'ee Daawit boromni akka bishaan yaa'u barbaadu lubbuun koo Waaqayyoon hin yaadde. Boqonnaa 148 irra yoo ilaalle yaa lafaa yaa qilleensaa yaa galaanaa yaa maali Waaqayyoon jajaddaa. Waaqayyoon waaqeffannaa kan jedhu keessa jiru. Isa nu jennu kana isa nu goonu kana seexannuun gooti. Isa nu goonu kana
jaljeessiyyuun godha. Qilleensiyuun godha. Aduun iyyuun godha. Bineensi lafa kanarra munyuuqan hundumtuu lafa jala kan jiran hundumtuu waaqayyoon maal godhu? Hin jajatu. We are only identified by our life, by our worshiping life. Jireenya waaqeffannaa keenyaantu adda taana warra kan biraarraa. Waaqeffachuun hafuuraaf dhugaadhaan waan ta'eef. Hafuuraaf dhugaadhaan deddeebuu keenyatu bineensotarraa adda nu godha. Hafuurri dhugaa hundumaa beekutti nama geessa waan ta'eef maqaan waaqayyoo eebbifamu. Boromni kan inni burqaa bishaanii yaaduuf wantoota gurguddaa sadiif. Tokkoffaa dhagna isaatu babbaqaqa incita ina jaa. Gaafa dhagni isaa babbaqaqu gaafa ajaa'u gaafa ni dadhabee ciisu lafa ni dadhabee ciisutti bineensi borofa nyaatutti deemee haqee borofa sana nyaata. Daawit nama kana wanta kana beeka. Yoo waaqayyoon hin barbaanne yoo argamuu waaqayyoo keessa hin jiraanne yoo dheebuu waaqayyoo isa keessa hin jiraanne hin nyaatama Daawit. Biyya bineensi baay'een nu nyaatu keessa jirra nu nama. Biyya itti salphaatti nyaatamuu dandeenyu keessa jirra. Yoo argamuu waaqayyoo keessa hin jiraanne hin nyaatamtu naa mana. Argamuu waaqayyoo keessa hin jirtan taanaan hin mo'amtu. Dheebuu waaqayyoon qabdan taanaan hin mo'amtu. Dheebuu waaqayyoo lafa hundumaatti nu keessa jiraachuu qabu. Argamuu waaqayyoo lafa hundumaatti nu keessa jiraachuu qabu. Inni lammaffaan Daawit waa'ee borofaa gaafa haasa'u borofni kottee isaatu lafa hin qabu. Yoo bishaan hin argatu ta'e. Aniif isinis akkasi. Kiristoosin hin qabnu taanaan ba'uun baqachuu hin dandeenyu. Fiiguu hin dandeenyu. Amantiin keenya humna hin godhatu. Karati keenya humna hin godhatu. Inni sadaffaan borofni hundee arraba isaatu goga. Dubbatachuu hin danda'u. Waaqayyo wajjin dubbatachuu hin danda'u. Kanaaf obboloota koo baay'een isin jaalladha baay'een isin kabajaa. Lafa jiraatanitti waaqayyo yoo isin sirriitti jiraattan yoo isin nan jiraadha jettan otoo hin taane yoo isin Kiristoosiif jiraattan waaqayyo isiniif jiraata. Dhugaan amantii kana. Dhugaan amantii kana duwwaadha. Aniif taarreen yoo waaqayyoof jiraanne waaqayyo nuuf jiraata. Miti taarra. Kanaaf adaraa bakka jiraattanitti borgaafa hin beeknu toora guddaa tokko irratti wal arguu dandeenya. Toora iddoo guddaa tokko irratti hundi keenya jechuudha. Namoota gurguddaa taane gaafa gadi jedhan waaqayyoon lama kaasa waan ta'eef. Kanaaf ulfina jireenya waaqayyo karaa ogummaa waaqayyo karaa kiristaanummaa argamu hundumaa keessaa akka namnetti bakka jiraattanitti bakka hojii keessanitti waan hojii keessaniin Kiristoosiin ol kaasuu Kiristoosiin kabajuu hin dagatinaa. Waaqayyo isin eebbisu. Xumureera. Baay'ee waaqayyoon galateeffadhaa. Baay'ee waaqayyoon jajadhaa. Isiniinis baay'een jaalladhaa. Waaqayyo isin eebbisu.